السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، برنوني قيا هرآ كان تفسير سورة الأعراف كتا إبة في شنتمي لما فا آية إبة كوف أفرفا. نبدأ من قول الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين. رب سبحانه وتعالى أدو أجائبا جدو نبي الله موسى تيفي جدو موتما جلتا فرعون جلمو ستي أرقمت. رب قصة أجائبا أسكيست ندبتا كنوتي غرسة هدو إرى برتو دندينو ججو. كنافو نبيين كن نبي الله موسى، موسى بن عمران. قرآن كيست نبيين هقا إسا بايئنا ندبتا مهنجرو جلا. أكاسم أما اللي أكي جلاني كاد القرآن أن يكون لموسى. قرآن كن موسى ما فتأتي كلاهي كما موسى تأتو كلاهي جلان. كناف جت نبيين هقا إسا دبتا مهنجرو. قرآن كيست نبي الله موسى يرو دبتا كوفي صدومي جه دبتا. نبيين هقا ندبتا مهنجرو. نبي الله إبراهيم اللي يرو جهتمي سقل دبتم، نوح اللي يرو أفرتمي سدي دبتم، آدم اللي يرو دقدمي شن قفا دبتم، هود اللي يرو سقل قفا دبتم، صالح اللي يرو تربة قفا دبتم، لوط اللي يرو دقدمي تربة دبتم، شعيب يرو كل أتوك دبتم. كنافومي أما بكا أجمل تكا نبي الله موسى القرآن كيف دبتم إن شاء الله تعالى دبت التسعين يجو. سورة قرآن سورة دبا كل أفر كيسا سورة صدمي أفر كيست يرو دبت كوفي صدمي جه دبتمن. سورة بقرة سورة لما فا آياتها شنتمي تكفى في شنتمي سدفا شنتمي أفرفا شنتمي شنفا جهتمفا جهتمي تكفى جهتمي تربفا سديتمي تربفا سقلتمي لمفا دبا في سديتفا دبا تكوفي صدومي جهفا دبا لما في أفرتمي جهفا دبا لما في أفرتمي سديتفا كيست دبتمي نبي الله موسى جتشو. سورة سدفا سورة آل عمران آية سديتمي أفرفا كيست دبتمي. سورة نساء سورة أفرفا آية دبا تكوفي شنتمي سدفا كيستي يرو لما ديفمي دبتمي يسألك أهل الكتاب كجت سنججو. أكسم أما اللي دبا في جهاتمي أفرفا كيستي تس دبتمي. سورة مائدة سورة شنفا آية دقدمفا في دقدمي لمفا في دقدمي أفرفا كيست دبتمي. سورة أنعام سورة جهفا آية سديتمي أفرفا في سقلتمي تكوفا في إبا تكوفي شنتمي أفرفا كيست دبتمي. سورة عرافي سورة تربفا آية إبا تكوف سدفا في إبا تكوفي أفرفا في إبا تكوف كل شنفا في إبا تكوفي كل تربفا في إبا تكوفي دقدمي لمفا كيستي. أكسما إبا تكوفي دقدمي تربفا في إبا تكوفي دقدمي سديتفا في إبا تكوفي صدمي تكوفا في إبا تكوفي صدمي أفرفا في dhibba tokkoo fi soddomii saddeettaffaa fi 142ffaa keessatti ammoo yeroo lama dubbatame. 143ffaa keessatti illee yeroo lama dubbatame. 144ffaa fi 148ffaa fi 150ffaa fi 154ffaa fi 155ffaa fi 159ffaa fi 160ffaa keessatti dubbatame. Suuraa Yuunus suuraa 10ffaa آية 75 في 77 في 80 في 81 في 83 في 84 في 87 في 86 في دبتمي. سورة هود سورة 11 آية 17 في 96 في 110 كيست دبتمي. سورة إبراهيم سورة 14 آية 5 في 6 في 8 كيست دبتمي. سورة إسراء سورة 17 آية لما في دبا في تكفى كيست يرو لما ددفمي دبتمي جتشو. ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات تجد سن. سورة كافي سورة 18ffaa آية 60ffaa fi 66ffaa keessatti dubbatame. سورة مريم سورة 19ffaa آية 51ffaa keessatti dubbatame. سورة طه سورة 20ffaa آية 9ffaa fi 11ffaa fi 17ffaa fi 19ffaa fi 36ffaa fi 40ffaa fi 49ffaa fi 57ffaa fi 61ffaa fi 65ffaa fi 67ffaa fi 70ffaa fi 77ffaa fi 83ffaa fi 86ffaa fi 88ffaa fi 91ffaa keessatti dubbatame. Suuraa Anbiyaa suuraa 21ffaa aayata 48ffaa keessatti, suuraa Hajjii suuraa 22ffaa aayata 44ffaa keessatti, suuraa Mu'minuuna suuraa 23ffaa aayata 45ffaa fi 49ffaa keessatti, suuraa Furqaanii suuraa 25ffaa aayata 35ffaa keessatti, suuraa Shu'araa suuraa 26ffaa aayata 10ffaa fi 43ffaa fi 45ffaa fi 48ffaa fi 52ffaa fi 61ffaa fi 63ffaa fi 65ffaa keessatti, suuraa Namli suuraa 27ffaa aayata 7ffaa fi aayata 9ffaa fi 10ffaa keessatti, suuraa Qasas suuraa 28ffaa aayata 3ffaa fi 7ffaa fi 10ffaa fi 15ffaa fi 18ffaa fi 19ffaa fi 20ffaa fi 29ffaa fi 30ffaa fi 31ffaa fi 36ffaa fi 37ffaa fi 38ffaa fi 43ffaa fi 44ffaa fi 48ffaa keessa yeroo lama 76ffaa keessatti dubbatame. سورة عنكبوت سورة 29ffaa آية 39ffaa keessatti, سورة سجدة سورة 32ffaa آية 23ffaa keessatti, سورة أحزاب سورة 33ffaa آية 7ffaa fi 69ffaa keessatti, سورة صافات سورة 37ffaa آية 114ffaa fi 120ffaa keessatti, سورة غافر سورة 40ffaa آية 23ffaa fi 26ffaa fi 27ffaa fi 37ffaa fi 53ffaa keessatti, سورة فصلت سورة 41ffaa آية 45ffaa keessatti, سورة شورى سورة 42ffaa آية 13ffaa keessatti, سورة زخرف سورة 43ffaa آية 46ffaa keessatti, سورة أحقاف سورة 46ffaa آية 12ffaa fi 30ffaa keessatti, سورة ذاريات سورة 51ffaa آية 38ffaa keessatti, سورة نجم سورة 53ffaa آية 36ffaa keessatti, سورة صفي سورة 61ffaa آية 5ffaa keessatti, سورة نازعات سورة 79ffaa آية 15ffaa keessatti, سورة الأعلى سورة 87ffaa آية 19ffaa keessatti dubbatame. Aayatoonni Nabiyallaahi Muusaan keessatti dubbataman suuraan kana fakkaatanii. Akkuma beekamu Nabiyallaahi Muusaan bakki inni itti dhalate biyya Ijibtiiti. Eega Nabiyallaahi Yuusuf warroota hortee isaa abbaa isaa fa'a Yaaquubiin eega biyya Ijibtiititti galchee achitti godaananii booda baniin Israa'elii achuma turanii jechuudha. Kanaafuu banii Israa'elii achuma turanii jidduu Nabiyallaahi Muusaatii fi jidduu Yaaquubii nama 4 qofatu jira jechuudha. Nama 4 qofatu jira. Kanaafuu jidduu isaatii fi jidduu Ibraahimii ammoo nama 6 qofatu jira. Horteen isaa eenyutti deebi'a? Nabiyallaahi Ibraahimitti deebi'a jechuudha. Kanaafuu bakki barri akkaataan inni itti dhalate akkuma beekamu biyya Ijibtii kana keessatti bara Fir'aawna murtii baase. Murtiin inni baase eebjuu argeeti manama keessatti eebjuu argee warra eebjuu hiikuun manama kana naa hiikaa jedheen. Ibidda wahii dhufee ka mana banii Israa'elii kana dhiisee warra Qibxiyyootaa gosa silaa Fir'aawnaa qofa saba Fir'aawnaa qofa gubu arge. Achumatti manama kana naa hiikaa jedhee warroota silaa manama hiikutti himee jennaani nama aangoo kan kee kana si harkaa fudhatutu dhufa, si harkaa balleessutu dhufa jira. Kanaafuu jennaan akkam godharee jennaani ijoollee amma dhalattu tana waggaa tokko ajjeesi waggaa tokko keessatti dhiisi jedhani. Waggaa ati keessa ajjeeftu kana keessatti namni aangoo kan kana sirraa fudhatu bara kana keessa dhufa. Kanaafuu qadarri rabbii yoo jiraate laa yunjil hadaru min alqadar. Dheefni qadara irraa nagaha nama hin baasu jedhan. Rabbii waan dura dabarse tokko ilmi namaa karama fedheenillee odoo tattaaffii godhee waan rabbiin dura qadaratti dabarseetiin jedhe ima hambisuu hin dandeenye. Eegana Fir'aawna akkuma warri manaama hiiku isaan jedhe kana bara silaa kana keessatti ijoollee dhalattu guutuu ajjeesaa jechuun warroota silaa poolisa ganda guutuu keessa ergee dubartii ulfaa yoo argitan eegaati yeroo isiin deette daa'ima san ajjeesaa jedha. Kanaafuu akkuma san akkuma inni jedhe san godhanii jechuudha. Bara tokko goorra'aatii bara tokko dhiisu. Nabiyyallaahi Muusaan bara silaa inni itti ijoollee goorra'u keessatti dhalate jechuudha. Akkuma beekamu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Haguma fedhe ilmi namaa waan fedhellee yoo tattaaffii godhe qadara Rabbi hambisuu hin danda'u. Rabbiin kama silaa kama bara inni ijoolleen gooraane keessa dhalachiisuu danda'u baruma silaa inni ijoollee gorroo kana keessatti dhalate. Haati Nabiyyallaahi Muusaa tun baay'ee sodaataa turte. Kanaafuu barri inni itti dhalate kun bara ijoolleen itti gorraamtu. Eega kana Rabbiin yoo sodaatte Fir'aawna ni ajjeesaa, daa'ima kana horsisii akka isiin hoosiftu Rabbiin isii yaadachiise. Yoo ammoo sodaatte akka saaxinii tolchitee, sanduuqa tolchitee bishaan laga Abbaayii keessatti akka darbitu, laga Naayil yookaan Niiliin keessatti akka darbitu jechuudha. Bishaan kun fuudhee mana Fir'aawnaa jala fidee akka Fir'aawna fudhatu. Ammoo Rabbiin akki jedhe, laa takhaafii walaa tahzanii. Isaan adda ba'u, laa takhaafii, Fir'aawnaa fi tuuta isaalleen ajjeesanilleen sodaatiin. Maaliif jennaan Rabbi ka waan dura dabarse hojii irra oolchuun isaa hin oolu. Waan takka illee godhuu hin danda'u Fir'aawn. Walaa tahzanii, isaan adda ba'uu irratti illee hin gaddini, hin yaaddahinii Rabbiin jedheen. Innaa raadduuhu ilayki wajaa'iluuhu min al-mursaliin. Muusaa kana nuti gara kan kee ni deebifna, ergamtoota irraa taasifna ka jedhu Rabbiin isii qaabsise. Kanaaf jecha isiin akkasuma goote. Eegasanii Fir'aawna eega isiin bishaanitti laga Abbaayitti darbite, faltaqatahu aalu Fir'aawna liyakuuna lahum aduwwan wa hazana. Eegasanii isaantu fudhate. Ilmoo harka isaaniitiin guddisantu sababa badii isaanii ta'ee jechuu. Isaan ammoo aangoo kennatu nurraa deemaaf ka biroo ajjeesan, ka sila aangoon isaanii harka baduu hedduu kana ammoo harkuma isaaniitiin guddisan. Subhaanallah, Rabbi akka dalagu laala. Harkuma isaaniitiin guddisanii diina isaanii ta'e. Kanaafuu kuni guutuun maaliif akkana Rabbiin godha? Waan dura dabarse. Inni ammoo an Rabbi jedhee ummanni guutuun Rabbitti isa beeka. Laakiin ammoo namni kun, nabiyyiin kun, akka inni karaa sirriitti deebi'u Rabbiin isatti erge. Booda inni risaalaa Rabbii diduu kanaan booddeen isaa akkamitti akka badu, akkamitti akka bishaan isaan nyaate, akkamitti akka halaakaman oduun isaa beekamaadha. Manuma Fir'oonaatitti guddate. Eegasanii booda nabiyyiin kun Fir'oonaa kanatti ergame. Fir'oonaan kun itti amanuu dide. Booda inumaayyuu ni ajjeesa ka jedhu ajjeechaa isaa muratee. Namni tokko ka amanee imaan ofii dhoffatu akkamitti nama Rabbiin, ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbii Allah, gooftaan kiyya Rabbi, Rabbiin kiyya Allah jedhimaaf ajjeeftanii? Ammoo waan Rabbiin ummata isiniin duraa godhe sodaadhaa, adabbii Rabbii sodaadhaa ka jedhu irraa sodaachisee Muusaa irraa deebisee. Eega san isinittuu hin geeffannee jechuu. Eega warroonni falfaltoonni Muusatti amananii amantaan Muusaa sirrii ta'uu arganii injifatamanii eega jedhanii, ammas Fir'aawna filannoon inni qabu hin jiru. Kanaafuu akka inni Rabbiin hin taane beekame. Gaafa falfaltoonni injifatamanii salphatanii, Fir'awnallee salphatee anqara ka Rabbi jedhu innis injifatamee gara galeetiin jedhe. Gaafa kana amma filannoon biraa ummata kana ajjeesuu malee kan jiru ka jedhu kaan ajjeese, Bani Israa'el illee dhiisu ka jedhu. Eegasanii Rabbiin bishaan isaan nyaachisee isaan fixee jechuudha. Kanaafuu oduun isaanii gabaabbinaan akkanuma. Tafsiira Qur'aanaa sagalee itti aanu keessatti hordofaa.